Eega. Viidiyoo teeta kanatti erganii bara. Akkam. Ati hoggaa waa gootu kaameeraa irraa eegiree. Kaameraa maalii boo maraataa eenyu viidiyoo keessatti argatoo. Dhugaa rabbii sin jaala. Ani fakkeenyaaf namni yoo viidiyoo hojjeta maal sitti ergaan farshoo ofiin poosti godha. Eh, laa viidiyoo barta wantaatiin baana barta hirriba. Eshi a'uuzu billaahi mina shayxaan rajim. Jazba jazba. Maaliif qabaltaree dhugaa rabbi dhugaa viidiyoo ta'e ergani. Ishii ishee deematti maraata hangaatu amma zaakrii baran. Ayboon soora sanuu. Idiit godhi ja'iin googil irra gurguranna. Namni iPhone qabu kasiree hirriba keetii bira dhaqee eenyu? Siree tiyya teessaa bira maraata. Mee ati eessa rafta? Ay namni maal na biraa godhaan bismillah gizee rafan kopha rafa ijoolleen guyyaa suuftellee sijjammar ijoolleen nama akkasiitii miti nama waan akkasiillee beekuu miti anillee minimaan naaqim ከዛ ani qama'uun ture ani sanboota siin tureeti rafe ganama sa'a takka rafe Isaan eessa rafan? rafe isaan ol seenanii Oi, rafanii isaan eessa rafan? bakka dhumatte. Ay sultee የአራዳ ልጅ Maal dhiisi? Oi, isaan eessa rafan? Natti himi. Isaan eessa rafarree manyitaa xiqqaa santu jira manni manni siree kiyya lama beeyte mana keessummaan rafanii an san booda asuma soofaa kanarra rafee bakka. Sijjammar maa Isaan ijoollee eessa waan rafanii akkasiin jira? beeku maa kana Gaafadha, godhatamaa. No, faamiin faan eessa rafan guyyaa sana? Mana keessummaa keessa rafan. Maa si galche mana kiyyaa yoo bakka fedhan rafanii mana keessummaa keessa rafarree. Siree irra eenyuun rafe? Siree irra eenyu rafaree siree irra haadhoo manaatu rafa maraata. Mee wallahi billahi siree irra Siree namarra rafuun noorii. Mee wallahi ana qofaan rafe yaa. Wallahi billahi siree nama. Wallahi billahi na qofaan rafe. Halkan meeqatti bulan isaan? Halkan meeqa hangamuma viidiyoo dalaganii san irra ati maal gaafiin akkanaa. Bara viidiyoo dalaguudhaan miti rakkoon isaan eessa bulanii dabaloon as gaafachaa jiru. Isaan mana siree mana saalonii kana hin jiru gaa saalonii kana ta'e saalonii kana bira mana keessummaati jira. Saalonii kana malee mana siree kiyya malee mana keessummaati jira. Mee wallahi billahi qofa qofa bulle jalqan sana. Wallahi billahi qofa qofa bulle silaa wajjin bullaa boo goggaa dhama yaa rabbi si haa dhamaasu. Ishee. Faamis bira bulle. Maal godhatu? A'uuzu billahi mina shayxaan rajiim. Rabbiin bakka tanaa ol nan kaasin. Bismillaahi. Ganamee dura Akkasii hirribaa yaadda. ka'ee. Wajjumaan turre anaa inni eenyu dura keessa anaa dura ka'e. Dura ka'eetiin ka'ee san booda irraa isaan Awwa kaasee faamiin qotaa wallaalee jedhanii rabbi sodaadhu. Eenyu kana jaa? Dabbaal guyyaa Faamiin bootaa wallaalee jedhanii bara. Eenyu akkanaa sitti haasa'a? Teessee si bira hin bulleet. Ay feenseen kophaan dhufne kaanillee nama sadii hojii dhufe isaan sadeenuu qamaanee maal jennee san booda irra qamaanee booda irra mana keessummaa seenanii rafan. Haa. Okay ati okay ati eenyumatti hin qamaate ayya. An kophaa achirra taa'eetiin qame. Yaa Manni kiyya boolu soofaadhaa bara akka gaabbinaa wal jala seenan san hin ta'u bara. Maaliif kijibdaree ati? Si galeemi? Maaltu naa gala na kijibda? Gurbayyoo. Kijibu jirta bara. Ha? Udduu ta'e gaa dabbaal wallahi billaa hin kijibne warabbal kaab. Yooni yoo hojii bulle siin jee maal fiddamee misaalee maal qayyartan? Maal qayyartanii maal fiddanii miti ree? Eessa bulte ijoolleen san halkan mana kee bulte san? Ijoollee mana mana keessa bultee silaafillee alan bulanii maaltu isin iyyisiisee yoo wajjin bullee isin jee maal Hooni hooni hooni. Thank you member. Na dhageeffadhu hangaatu hangaatu wisha. Na dhageeffadhu waan asitti asuu jiru. Eh. Faamiin halkan mana kee bule eessa bulee hin jedhan yookaan kan baaseen si garsiisa bakka inni bulee beekadhu. Wayyaa biyya turte haa dabbaan. Wayya Qoy. tokko. Ooy hooni tiyya thank you. Si dhagee haa. Ee. Faamiin duraan nagaya qaba eega mana kee bule mucaan if ajjeesuu barbaade biyyaa bahuu barbaade boodarra gabbeeti Oromoo nu gargaarsa gooteef maal goote natti himi. Jalliseetiin itti kanne jallisee. Akkana immoo Ee akkanatti. Shabalaata ee shabalaata oo shamalal shamalal itti shamalere Ee sanboodarra an jallisee. mucaan shamaluu itti shamaluu dadhabee jedhanii bara. Ay baami ay baami ay baami laa ilaaha illallah. Dabbaan Ishurururu yaa. Adiin kun baalageedha wallaahi. Awwa hangaatu kana afaan jaamtu yaa waan itti shamaluu beeka wallaahi. Akka namni gaala shamarsan itti shamaluu. Gaafadhu Eh? silaan si kannee godhuu ni beektaa? Wallaahi billaahi tallaahi. Oonan si godhe namni si godhu kana. Dadhabde dhugaa sin jira. Ishorororo ishororara ah? Eshi yoo ati akka gaaffii baalagee gaafachuu hin deemaa. Gaafa du'aan beekte sitti hima wallahi. Ayyee ati akkamiin feeta? Ati akkamiin feeta? Ati akkamiin feeta? Maal? Maal maal haasa'u jirra? Jiiree sodaatiin hima dhugaa maal baan? Hin fedhu akkuma duraan haasa'u jiru taate akkamiin feeta? Wallaahi ana akkamittiin fedha beektaa? Meeshe. Laal osoo hin eegalle dura akkana naa godhu la. Baalagee የተረገመ Maaliif baalageedha fikiriidha indee? Maaliif baalagummaa maaltu fide fikiriidha bara. Sagalee ammaa? Eega kana gootee fixxee booda Nyaatu inni kaafatte wallaahi qoy niin kaafachiisa kanaan kaafachiisa hin garsiisa. Angaatu jesinne isa lubbu si tolee miti akka waan namatti jirtu. Yaa wanni feeti wallaahi billah. Si tole isaa? Okay dhageega sitti nama dhageega si na gaafatee mee? Wallaahi anu akkasuma na fakkaata sun ta'e. Eshi. Yaa tokkoffaa irratti akkas gootaa. Harkaan gattaa ish. Siin garsiisu jira ree? Na garsiisi hin jenne? Ayyee. Lammaffaa irratti immoo gootaa. Tattara. Sadaffaa irratti ammaa hin godhani beektaa? Dhageessaa. Eshi. Sadaffaa irratti ani maaliin godhaa akkatti hin dadhaban gubbaa tana. Amma walii gallee? Wanni kun hundi waan isiin beektu beeku doonee akka kofaltu wallahi akka isiin itti saatiin himu jira tanaaf akka kofaltu. Jasbaa maaliin beekaa miti. Aya shanaffaa dhaggeeffadhu kaa jasbaa maaltu fidee haasoo jirraa mindee maaliif lolta? Shanaffaa dhaggeeffadhu kaa si tolee fi qabi yoo miira keessa galtallee. Ta'eetiin gaafadhee nyaata ishiin beektu. Ee kaa qoy kaa sitti himu jira shanaffaa dhaggeeffadhu ree. Shanaffaa qoy shanaffaa dhaggeeffadhu ree. Shanaffaa eegaan akka eegaan akka dhadhee booda maaliin godhaa? As gidduu laal, as gidduu. Yaani achi booda wali beektaa? Yaa Rabbi, dabbaan kun nama baati. Eeshi. Achi booda gad deebiseen gubbaadha. What is it? Is funny. Yaa maaliin godha booda kabalaan laal? Wallahi billahi. Dhagaya, booda kabalaan akkanatti wat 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 Eeshi. Godhaatiin xiqqoo xiqqoo kabalaa, yaani kabalaan dhag kabalaan akkana bat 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 godhaatiin. Yes, oh my Eeshi. God, oh my God, amma si galee. Hin beeku si fakkaatti si. Achi boodoo. Achi booda. Wallahi waan beektu natti fakkaatu. Okay, amma qoy, akka hin jechuun sirri moo sirri miti? Haqa sani mi'a. Ati nan jee sirrii. Sirri moo sirri miti? Eh, kamtu sirriidha, kamtu sirri miti ayye? Akka hin jechuun hundinuu ni jira moo hin jiru? Guys, warri comment ni jira moo hin jiru? Natti hima. Ni jira takka hin jiru. 69 ni beektaa? Qoy, dura uummata kanan gaafadha. Nama 1500 takkaan jiranii qoy hin gaafadha. Yoo na waan malee jee haa natti himanii. Hin jira takka hin jiru naan jaa. 69 Yalla. ni beektaa ishee? Hololaa, wanni anaa see kun hundi sirriidha. Namni kun guutuun ni jira jechaa jiralla. Yes, ni jira, ni jira, ni jira, ni jira. Uummata faraadha yaa'oo. Ni jira jaan, wallahi sirriidha akkuma nan jee kana bara. Bakka namni akkana beeku dhiira hariif. Jiranii akkam? Eh? Dabbal Ah, 69 ni beektaa? Isnaayitii Israa'eelii. 69 lakkoofsa jahaa fi sagal wali garagalu. Gubbaa fi jalaa moo? Laa ilaaha. Maa? Wallahi nan galle qaluu booda na baas. Dubbii qolola keessa taasa'u jirra, eessa biddee waliin. Achi gaafatu naa barreessaa jeyin. Okay, jara keenya maal jechuudha 69 jechuun? Yaani akkam? Okay, six ijoolleen